Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Rabbi haa galatoomu awwalan. Ayyaa. Isinis galatooma eega kana. Alhamdulillah. Isin tartiiba eega kanaa qabdan jechu. Alhamdulillahi rabbi waan nu qananiifte irratti si eegganna yaa rahmaanu waan nurraa hafes boodatti. Alhamdulillahi rabbi waan nu qananiifte irratti si eegganna yaa rahmaanu waan nurraa hafes boodatti. Si eegganna yaa rahmaanu waan nurraa hafes boodatti. Alhamdulillahi rabbi haa jennu jabeessineeti. Alhamdulillahi rabbi haa jennu jabeessineeti. Jajjabaa duraan dadhabne hurreessiteeti. Meeqaatam rakkoo nu baafte sidheessineeti. Fafirruu ilallahi ya rabbi illeen subhaanahu wa ta'ala. Waan hiibuullee ja'a. Si malee gargaarsan qabu sin godha hirkoo dagalee. Si malee gargaarsan qabu sin godha hirkoo dagalee. Gammachuu mee maal waa himaa namni waan barbaadu hele. Allahu akbar. Gammachuu mee maal waa himaa namni waan barbaadu hele. Si malee gargaarsan qabu sin godha hirkoo dagalee. Si malee gargaarsan qabu sin godha hirkoo dagalee. Gammachuu mee maal waa himaa namni waan barbaadu hele. Alhamdulillahi jennee eega waltaanee kadhannee. Alhamdulillahi jennee eega waltaanee kadhannee. Ni abdanna fuuldurallee rabbirraan dhabnuu takkallee. Ni abdanna fuuldurallee rabbirraan dhabnuu takkallee. Lubbutti rakkoon dhufnaanii awwaatte bal'oon duubaanii. Dhugaadha. Inna ba'da usri yusraa jedha rabbil izzati subhaanahu wa ta'ala. Lubbutti rakkoon dhufnaanii awwaatte bal'oon duubaanii. Rabbumaan dhufaa furmaanni rakkattee hin cinqaminii. Rabbumaan dhufaa furmaanni rakkattee hin cinqaminii. Kaalika suman zakkaraa yaa rahmaan suman zakkaraa yaa uumaa makluuqa maraa mee nu baafachiisi haraa. Aamin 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 aamin. Yaa uumaa makluuqa maraa mee nu baafachiisi haraa. Kaalika suman zakkaraa yaa rahmaan suman zakkaraa yaa uumaa makluuqa maraa mee nu baafachiisi haraa. Yaa uumaa makluuqa maraa mee nu baafachiisi haraa. Yaa rabbi haajaa walirraa nu laali wal keessa jirra. Kaalika haajaa walirraa nu laali wal keessa jirra. Walitti nuu qabi malee yaa rabbi hin facaasin nurraa. Ofiitii moojaarra geessi hiraariin nurraa fageessi. Kaalika haajaa walirraa nu laali wal keessa jirra. Yaa rabbi haajaa walirraa nu laali wal keessa jirra. Walitti nuu qabi malee yaa rabbi hin facaasin nurraa. Ofiitii moojaarra geessi hiraariin nurraa fageessi. Ofiitii moojaarra geessi hiraariin nurraa fageessi. Ilaahii rabbi yaa qudduusii ni beeyta sirraa usuusii. Ilaahii rabbi yaa qudduusii ni beeyta sirraa usuusii. Awwaan hin jiru waan beekuuti atummaan bakka irra buusii. Itti naa deebi. Ilaahii rabbi yaa qudduusii ni beeyta sirraa usuusii. Ilaahii rabbi yaa qudduusii ni beeyta sirraa usuusii. Awwaan hin jiru waan beekuuti atummaan bakka irra buusii. Yoo deeman kanaan labbumaa haajaan abbaaf dantumaa. Yoo deeman kanaan labbumaa haajaan abbaaf dantumaa. Rabbiin haadha sii sossoofnaan galmaan gayachuun addumaa. Rabbiin haadha sii sossoofnaan galmaan gayachuun abbumaa. Yoo deeman karaan labbumaa haajaan abbaaf dantumaa. Yoo deeman karaan labbumaa haajaan abbaaf dantumaa. Rabbiin haadha sii sossoofnaan galmaan gayachuun addumaa. Yaa Rabbii jabeenya qabu yaa mootii bahaa dhihaati. Rahmaanii jabeenya qabu yaa mootii bahaa dhihaati. Ilaahii meenuun godhini hiriyyaa teenyaaf raddaati. Kaaliqa jabeenya qabu yaa mootii baadiyyaati. Rahmaanii jabeenya qabu yaa mootii baadiyyaati. Ilaahii meenuun godhini hiriyaa teenyaaf laddaati. Guyyaa tokko beeyte ganda makkaatiif hin guyyaa tokko waa kajeeleeti. Makkaa fi Madiinaa malee baadiyyaa nun teessisini. Makkaa fi Madiinaa malee baadiyyaa nun teessisini. Yoo feenee dachaane malee raafaallee nun deebisini. Maaliif akkana jedhe beeyte? Gandi suni sawaan ilaakifu fi wal baadii rabbiin akkana jee mire saniifin akkana jee beeyta. Maal jettee mee? Makkaa fi Madiinaa malee baadiyyaa nun teessisini. Makkaa fi Madiinaa malee baadiyyaa nun teessisini. Yoo feenee dachaane malee raafaallee nun teessisini. Ganda santu sawaan ilaakifu fi wal baadii rabba isaa waan jeef jecha. Saniif akkana carraan eeganaa boodu dhuftee jennaan ka. Hajji nu salaachisi, beeytiin nu tawaabsisi, insha Allahu ta'ala. Hajji nu salaachisi, beeytiin nu tawaabsisi, obboleessumaaf gaarii nu yaachisi, Oromiyaa keessaa damoosa nu nyaachisi. Allahu akbar. Hajji nu maal kaa carraadhaan bidhe alhamdulillah. Hajji nu salaachisi, beeytiin nu tawaabsisi. Hajji nu salaachisi, beeytiin nu tawaabsisi. Obboleessumaaf gaarii nu yaachisi, Oromiyaa keessaa damoosa nu nyaachisi. Ijoollee Oromiyaa fudhu tanteeti, makiinaa wajjin xayyaara bituun dirqama keeti. Kana godhoo. Akkam jennaan ummaa hamtaan tanaanii, akkam jennaan ummaa darasaa tanaanii. Suumee si haa shallamu jaalalaanii, hajji si haa geessu maatii maraanii. Irra naa Masmara baafannaanii, bilbilli likkii gallaanii. Kolli soorkii wali banaa rabbi isin haa teessu gaa tarahmaan. Tarahmaan sanii wali isin haa baatu. Masmara baafannaanii, bilbilli likkii gallaanii. Eloo kaaliqaa jennaanii, labbeeka rabbiin guddaanii. Allahu akbar. Waazinii keessa rabbi nu haa oolchu. Awwaadhee maali jaaniin himatan haajaa isaanii. Tanaa fi tana jaaniin milkeessa rabbiin guddaanii. Dhugaadha. Amiin amiin amiin. Milkooyte milkiin tanumaa tummaan qalbiin cabsinii. Dhugaa. Oromiyaan hin jedhamu haadha ganda kanaatiin dura jira. Haadha ganda kanaa. Umma qarshiin hin dura jira. Milkooyte milkiin tanumaa tummaan qalbiin cabsinii. Muraada ilmaa kan talaa rabbummaan sirraa maysinii. Milkooyte milkiin tanumaa tummaan qalbiin cabsinii. Muraada sabaa sablammootaa rabbummaan nurraa maysinii. Yaa Rabbi sumaan himamne jabeenyaaf dureen filamne. Yoo na eeydan malee bar namarraa hin dhaabu. Haalika sumaan himamne jabeenyaaf dureen filamne. Nu godhi dureen diigamne tanamuu keessa miidhamne. Nu godhi dureen diigamne tanamuu keessa miidhamne. Ilaahii Rabbi yaa qudduusi ni beeyta sirraa usuusi. Allahu akbar. Ittiin deebaatan. Kan kee maqaa yaa Moolaa qudduusuu fi salaamii. Kan kee maqaa yaa Moolaa qudduusuu fi salaamii. Namuu milkeessii galchii kadhaa godhiif tamaamii. Namuu milkeessii galchii kadhaa godhiif tamaamii. Walii gala doosee teenyaa tan galte yeroo duraanii. Walii gala doosee teenyaa tan galte yeroo duraanii. Daballee ammas gubbaanii gannuu deebisii jumlaanii. Amiin yaa Rabbi amiin. Hajji hajjiillee yaada garaanii umraallee yaada garaanii. Galmee namaa hin barbaannu nu galmeessi yaa Rahmaanii. Allahu akbar. Sababa waa sababiiti sababa waa sababiiti. Isaa ballee hasabiiti xayyaara nu kabaliiti. Makka nu geessi dafiiti ganda Muhammad nabiiti. Alayhi salaatu wassalaam. Sababa waa sababiiti, sababa waa sababiiti. Isaaballee hasabiiti, xayyaara nuu kafaliiti. Makka nu geessi dafiiti, ganda Muhammad nabiiti. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Walii gala doosee teenya tan galte yeroo duraanii, daballee ammas gubbaanii gannuu deebisii jumlaanii. Eeguma sirra kaayee si cinaan babbatachuu jechaa fi gochaaf dalagaallee wannuu haa argattu gaabu. Eeguma sirra kaayee si cinaan babbatachuu, ati naa tolchi malee awwaan beeku tolfachuu. Addunyaa fi akiraa mee nu dhoorgi saflachuu, yaa mootii dachiisamii nu garsiisi gammachuu. Yaa mootii dachiisamii nu garsiisi gammachuu. Amiin yaa Rabbi, amiin, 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 amiin. Milkaaha milkooytanii, wilii waan bonooytanii, argadhaa jee Rabbiin waan maqaana dhooytanii. Siyaamuun dhiisu, wallaahi billaahi siyaamuun dhiisu, yaa kadhagaa gurraacha maddisiisu, si beeka qalbii goggoyte ciisu. Imaanaan onnee teenya jiisi, imaanaan onnee teenya jiisi, jannatul firdoosin keeysa gannu dhiisi. Kaaliqa nuu kenni imaanumaa, yaa Rahmaan nuu kenni imaanumaa, nu keessaa haxaawi shaqaawummaa, onnee teenya guuti qur'aanumaa. Milkahaa milkooytanii, wilii waan bonooytanii, argadhaa jedhee Rabbiin waan maqaana dhooytanii. Waan isin daam Rabbi isin haa godhu ka'u. Shahru Ramadaanii rahmatas magfiraas araaramas jumlaa Rabbi nu haa milkeessu. Magantaa qur'aanaatii fi soomanaallee Rabbi nu haa milkeessu. Walitti qabama kana ka jumlaa keessa kayriin diinii diinagdeedhaa mulki mi keessa milkiin hundi milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Dhiiraa dhalaan, xiqqaa guddaa, laafaa jabaan, dargaggoon shamarrani, akka nama carraa masgid yaadee san Rabbi isin haa milkeessu. Carraan ummaa hamdaanillee carraa jara namni sadarkaa ambiyoota gahe dhalaa irraa nama afur jedhan: Khadiijatul Kubraa radiyallahu anha, bintu Kuwaylid, Aasiyaa, Maryama, Faaxima bint Rasuulillah, zawjata Ali radiyallahu anha. Sadarkaa san Rabbi isaanii haa kennu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.